Kaana Nabiyyallaahi Daawuud alayhi salaam kaana ya'kulu min amali yadihi. Waan harkaan dalage irraa nyaata. Dargaggoota keenya ganda kana dilli makiinaa biyyaa dhuftuu tun garaajatti tolfamtu barbaaddi. Mana garaajaa seenaa baradhaa. Dilli kompitara dhufuu kun bakka itti tolchan barbaada. Seenaa baradhaa ogummaa adda addaa. Dilli daldalaa ka deemu kun nuun masmara isaan seenini malee masmara babal'aa diila takkaa jira. Gosuma daldalaa biyya tana jirtu gosa diila tana keessaa nuti harka hin qabnu jechuun maal jechuudha? Warri ruumii irra teessan tana fidu kopha. Warri muka kana fidu kopha. Warri qalama mana dibanne kana fidu kopha. Warri ifaa ibsannu kana fidu kopha. Kunneen hunda keessaa nuti waan magaala gurguramu masmara kumaantamaan yookaan miliyoonatti hisaabamu kana keessaa nuti waa takka hin qabnu. Nama magaalaa waa dhiheessu tokkollee ta'uu hin dandeenyu. Ogummaa dila biyya tana kan namtu tana keessaa nuti ogeessa ta'uu hin dandeenyu. Koottaa ogummaanis daldalaanis masmara nuu laafe hunda irratti haa hirmaannu. Umar bin Khaxaab akki jee yoo daldala tokko eegaltee hoggu sadii itti kasaarte daldala san dhiisi ka biraa jijjiiri jedhe. Waan biraa jijjiiri dalagaa gosa adda addaa jijjiiraa deemta akka irra hin taa'in jee Umar bin Khaxaab. Hangam takka muuxannoo daldalaa akka qaban si garsiisa. Abaa Bakr Siddiiq radiyallahu anhu mootummaa eega Rasuulli akhiramanii sallallahu alaihi wasallam itti kannanii mootummaa Islaama addunyaa guutuu ta'ee filame. Guyyaa tokko darsa meeshaa huccuu shaashii dubartiitii fi shiitaa fi kana gurmuurra guurratee deema. Umar bin Khattaab faan itti dhufanii yaa Abaa Bakr garam deemta jedhanii gaafatan. Eessa deemta? Jennaan suuqii tiyyattiin deemaa jedhe. Maal godhuuf? Suuqii gurgurachuudhaaf jedhe. Suuqii itti waa gurguratu itti waa bitu qaba. Mootummaa guddaa san tahee suuqii deemee dalagata. Huccuu dhoosee waan adda addaa dalagata. Nabiin salawaatu rabbi wasalaamu alayhi assaa'i ala al-armala wal miskiin kal mujaahidi fi sabiilillah. Namni maatii isaa irratti dalagu namni rakkataa ollaa ifii ilaalu akka nama karaa rabbii keessa qabsaa'u jiruudhaati jedha. Kaana Zakariyaa alayhi salaam najjaaran nabiyyoota laale. Nabiyyallaa Daawud tumtuu dalaga. Ogummaa adda addaa sibiila kana baysee waan adda addaa irraa dalaga. Ogeessa nabiyyii rabbii ta'u wajjin. Nabiyyallaa Zakariyaan mana ijaara. Injinara. Manneen adda addaa ijaaruu fi ogummaa adda addaa irratti hirmaata. Nabiyyiin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi re'ee namaa teessanii waa fudhachaa turan. Tuffiin qabdu dalagaan. Hawaasni keenya dalagaa irratti hirmaadhaa haa hirmaannu haa jabaannu isiniin jechuu feena. أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم. الحمد لله حمدا يليق بجلاله والصلاة والسلام على رسوله وآله وبعد. Obboleeyyan, karaan dheeraadha. Ummanni keenya wanni isarraa barbaadu barachuudha. Wanni isarraa barbaadu hojjechuudha. Dur carraan lachuu hin jiru. Arra carraan lachuu akka jiru beeka. Addunyaa tana gubbatti fiiginsa har'a addunyaan tun itti jirtu namni hubate ni ajaa'ibatu. Hedduu fiigi. Kadheen gadda tujjaara ture har'a ka miskiinaa hedduu argita. Kadheen gadda miskiina waa takka hin qabne ka har'a samii san tuqe hedduu argita. Atis wanni sirraan jijjiiramneef hin jirtu. Amata 5 fi 6 dura akka addunyaa tana Bill Gates nama jaaniin tujjaara ture. Arra sadarkaa kudha wayi keessa jira. Kuchiisan. Wooma xixiqqoo takkaan ijoollummaa xixiqqoo takka dhuftee kuchifte. Akkuma biyya teenyaa tanattuu tujjaaronni dur tujjaara beenu eessa jira? Arra ijoolleen arraan tan akka tujjaarotaatti akka biyyaa badhaasa gurguddaa fuudhaa jirtu warra hin jirre. Warra duraan hin jirre. Maali competition kana keessa yoo nuti hirmaanne maaltu maal ta'a? Yoo as keessatti hirmaanne hojjanne maaltu maal ta'a? Hulaan nuutu itti gadi hin bahin malee hulaan babbanaa hedduu jira. Maaliif itti gadi yaane hawaasni keenya? Dargaggeessi keenya. Maaltu biyya tana keessatti dalagama? Dilli meeshaa asiin isin bira yaatu tana keessaa nuti maa goodan qabaan? Arra yoo eegalte amata 5 arraa yookaan amata 4 arraa atillee warruma walitti dhahee karaa kana oofu kanarraa taatan. Uumi sammuu tee keessatti. Uumi sammuu tee keessatti. Akkamitti deemti? Eenyuutu oofa? Dilli yaa'u kun eessaa yaati? Dila qorqorroo isin gartan tan nuti dhawannee tana namaaf fide bara. Nuti warra waa fidu keessan taanu. Biyyi Gazzaadhaa ta isin har'aan tana argitan tun, biyyi Falasxiin tun, addunyaan guutuun Ameerikaan guddoon tun itti duultee, Ayirooppaan har'a hiriira baatu tun hundi meeshaa akkana isiin dhawamtuun tana isaanii kenneef. Biyya hundarraa nama 30,000 akka nama diinfiitii qabsaa'utti biyya saniif jecha Ayirooppaan tun hundi biyya sanii yaatee dilli waraanaa kun keessatti miti. Waan si ajaa'ibu magaalaa takka takka amma isin keessa jirtanii tana magaalaa takka uummanni kun dura. Magaalaa takkittii tana addunyaan guutuun dhooytee dadhabte. Maali iccitiin? Biyya Faransaay guddoo isin gartan tana ji'a jahan ga'u lola addunyaa takkaffaa irratti isin qabamuudha. Biyya sa'a 4 qofa qabamtee jira addunyaa tana gubbaa. Sa'a 4 qofatti. Taarika addunyaa lola addunyaa kana dubbisa. Akkamii addunyaan dilli tun hundi itti duulte. Ameerikaan markaba meeqa kaafattee meeshaa as fiddee. Akkamii biitti tun amata meeqa dila kana kanuma dhawamte kun amata 70 yoo jirti akkamii dadhabamte. Uummanni uummata barate. Uummanni uummata hojiiti. Waan sin ajaa'ibu dila toonii hanga ammaa tooniin biyya tanarra darbamte magaalaa takkittii tanarratti toonii 200,000, 200,000 tooniin takkittiin kuntaala 10 tooniin takkittiin toonii 200,000 irratti haran hanga har'aatti. Waan jarri sun jaare diigee fixuu hin dandeenye hanga ammaa manni diigamee hin dhumne dur. Maali uummanni akkasii waa jaaru? Maali uummanni akkasitti hojjetu? Waan si ajaa'ibu dila isaan gubbaa diigan kana hanga har'aan tanaatti nama isii ka duraa qabame fudhachuu hin dandeenye mana dila san diigde Israa'el. Mana isaanii duraa fudhachuu hin dandeenye. Uummanni uummata barate dur. Uummata hojiiti. Mana isaan keessa galaa turan laale har'allee dilli diigamu kun osoo manneen keenya taate dhiiroo guyyaa meeqa diigamee ni dhuma. Maali dillii fageenyi dilloo? Barsiisaan keenya tokko uummanni kun nuun jee gaafa nuti kutaa gaafaan an kutaa 7 garuu amata 10 wayi dura uummanni kun 99%tu uummata barate jee. Uummata hojiiti jee. Uummanni keenya immoo hanga har'aan tanaa 14% immoo kanaatu uummata barate nuun jechuudha. Garaagarummaan qabu. 14n barate sanis 80% wayii saniin haguugamee waluma qixa akka waan hin baratinii ta'aa jira. Isaan 99% wooma xiqqashaan jiru guddaanis jedha. Dila dhumaatii kana kaate asii bareedu kana irraan baareen kama manni san sila ajaa'ibu. Ni goona waan godhuu feenu san. Ummata jiruun galteef duutiinis galteef idu. Namni hoggaa cime barate hawaasa jabaa ta'e akkana duba. Gala jechuu dhageesse. Wayita lolli raawwatu dhufe jechuu kun hojiin gabbahee jira jechuu dhageesse osoo nam takka hin dhaga'in. Gurri isaanii dheeraadha warra namiimaan deemu kanatu. Hoggaa dhageessu haatee ceetee intala dhayxee aboo miciyoo ka'iitiitii gurbaan dhufe ka'ii mataa firraa fili huccuu jijjiiradhu qaama kanaas dhiqadhu namni jaarsi biran turin akuma jijjira akkana jaarsi si dhufee booda sin dhiisini ka'ii qaama dhiqadhu jette. Haatee ceetee mana isii keessa deeraa keessa seentee osoo inni natti hin dhufneettee qaama dhiqatte. Wayita isiin qaama dhiqachuu seentu haatee ceetee obboleessa gurbaa lola deemee kana bira dhayxee aboo gubanne gaa jettee cinaa deddeemtee harka kanatti asirra kaattee gubanne gaa osoo halkanis wanni deemtu numa deemtu guyyaas wanni deemtu eegalte gaa jetteen jechuudha. Maali? Dhiisi mee. Maali nu himi haadha baarree? Dhiisi mee meetti. Maali? Kunoo bar gurbaa warra abaluu tokkootu intala jaartii obboleessa keetii kan dhoysaanis ittuma sesseena. Amma faanumaa zaahira baafatee guyyaan guyyaan hin dhaqu tanaan na aarse kun ammaa mana jira gaa'ii maal goona dhiirti biyya tana hin jirtu jetteen jechuudha. Mana obboleessa kiyyaa moo ee mancaa furatee kee fiigaa dhaqe. Wayita inni fiigaa dhaqu miciyyoon qaama dhiqatteet huccuu jiituu wajji fi qabdee osoo namuun harkin gabbaate. Gurbaan mancaa qabatee ol seenee bira dhaabbate. Wayita inni bira dhaabbatu gurbaan waraanaa dhufe. Aboo baga sanafaan dhayxe amma. Baga nagayaan galte gaa abaluu keenya. Obboleessuma kee tokko dadhabne. Hanga halkanis bira deemu deemee kun amma guyyaan illee jaartii tee bira jira. Akka goonu wallaalle. Kun ammallee kana jira jetteen jechuudha. Jaartii tiyya bira namni jira? Ee. Duruu nama waraanaa dhufe dubbii takka gizee dhaga'e ibiddatti qabata. Dhiiga dhiiga isa godha. Akkuma akkana ol seenan isii dhiqattee gabbaati. Obboleessa bira dhaabbatu. Akkanuma walirratti arge jechuudha. Hoggaa arku maaltu maal hin jenne, isaan lachuu bakkuma takkatti qawwee harkaa qabu itti fixee isaan hundaa hogate jechuudha. Jaartii jaalate harkachuu fadha. Bara meeqa ala turee dhufe. Mana isaa kana dhufee haara fudhachuu fadha. Isiinis abbaa mana isii obsaan amata dila kana eeggattee hojii wal qunnamuu feeti. Obboleessi sanis obboleessi amata meeqa gale laata ni du'amu inni ni haaf dhufa obboleessi kiyya jee eeggataa ture. Harkachuu fadha inninis. Garuu kutan. Maalirraa? Namiimaan hawaasa hunda ni balleessiti. Waan ati sammutti hin yaanne, waan ati hin beeyne kanaatu taatu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عبده الذي اصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أخي المسلم، obboleessa, dhugaa namni hin taane si dhufe waan akkanaa waan akkanaati siin jee, waatu jira siin jee, hubadhu, bilchaadhu. Jarjartee harkaan hin fiigin, jarjartee jechaan hin deemin, akka hin taane hin tahin. Hawaasa fayyaa qabu, hawaasa bilchaataa taha. Hawaasa namni akkuma harke godhu hin tahina. Akkuma Rabbii yaa ayyuhal ladhiina aamanu in jaa'akum faasiqun binaba, oduu si dhuftu hunda namanin. Hawaasa wajjin sababa kanaan diigamtee hin jiraatin. Hamtuudha dubbiin jechuudha, dubbiin hamtuu jechuudha. Duuba seenaa dabartii tanarraa akka waan gaarii hubattan abdii guddaan qabatu. Jireenya keessan keessatti hubannoon akka deemtan, ajjannoo deemtan keessatti hubannoon akka deemtan abdii guddaan qabatu. Namticha tokkootu mootiidha. Mootii kanaatuutu gorsaa qaba. Gorsaa kana gizee hunda gorsaan kun, yaa mooticha, yaa waziira, ati khayruma dalagi, hamtuun abba eeggattiihi jaan. Khayruma dalagi yaa mooticha, tana dhaamaaf gizee hunda. Dhaamsa isaa kana jaalate mootichi. Gizee hunda fedhee isa. Mee konna gorsi jaan. Jecha hayyuuti, namtichi hayyuudha, jecha babbareedaa jaan. Hoggaa inni itti ol seenu hunda akkas jaan. Kana gaaf tokko namtichi tokko dubbii tana jibbe duuba. Kanummaan isaa wajjin mootichaa wajjin walitti dhiyaatu tokko namticha isarra mooticha dhiyaatu kana, kan mootichi dubbii isaa fedhu kana jibbe duuba, haasidummaatti yaade. Itti dhufee akka jeen, yaa mootichan, ati namticha kana hedduu fidhidheessita. Hedduu kottu jettee biraan tetteessifta. Garuu inni namticha kun xiqqishoo nama qadira, nama fokkotaa wayiiti, annaan taane haalli isaa jeen jechuudha. Maali mootichi? Ni jaalata namticha kana, rifate. Maali jennaan, gisee hunda bar gisee gabbeessi dubbataa, waan inni dubbatu san naan taane, maal jedhu? Jechuun afuurri isaanii ajaa'iba ja'a jedhu. Seenaa biyya sanii keessa nama afuurri ajaa'ibu. Nama afuurri ajaa'ibu yoo jaartiin qaaditti himatte, qaadiin adda hiika. Yoo lifaan jaarsi kiyya kun hafuura ajaa'iba jette, hoggusuma irraa hiika qaadiin seenaa biyya sanitti. Hamaadhan fedhan. Hafuura ajaa'iba siin ja'a jennaan, mee ilaali, gizee si bira dhufe hunda akkana yookaan afaan qabate yookaan imaamata wayiif hin maraa. Wanni kun hundi hafuura kee jibbeetii jeen jechuudha. Mootichi qalbii isaa keessatti aarritti dhagahame, qoy ni ilaalaa jeet usee xiqisho. Gizee ilaalu gabbahee namtichi kun wanni inni dalage ammaas kottu jeen. Arraan tana ati xiqqishoo qabbana qabbana himatta. Waan dawaa sii kannuu jennaan eenaa kanne jee. Qullubbii fi shunkurtaa kanneef. Qullubbii fi shunkurtaa tana nyaatee namtichi hoggaa nyaatee booda deemi waan kana mootichaa geessi jeetti erge jechuudha. Mooticha bira gisee dhaqu namtichi imaamata matan marate ani fuulatti. Mootichi duraanuu sallaaluu deema. Hoggaa namtichi hafuura afaan isaa qabate. Mootichi hofleetuma waraqaa barreessee waan dur badhaasa nama waan gaarii dalagetti kennuun waan wayii qaba, waan akka sanduuqa wayii, waan nama badhaasa kanne, nama badhaasa fedhu mootichi kennuuf gisee hedduu nama waan gaarii dalagee badhaasa. Waan tana keessa waraqaa tana kaa'ee deemi abalu geessii jeetti erge jechuudha. Ajajaa waraana isaatti erge, deema abalu geessii jedhe. Xiqqoo tutturanii jiranii wayita inni sanduuqa kana fudhatee gabboo eessa deemta jennaan abalu geessinaan jaanii jedhe. Maal kun waan tanan akka inni mootichi jee agarsiise, garaan isaa qulqulluudha. Laalee wanni tun waan qabeenya gurguddaa badhaasa yeroo kaanis kan ana geessaatiti ati taa'i dalagaa asii dalagi jeeni irraa fuudhe. Wayita namtichi ajajaa waraanaa bira geessu ajajaa waraanaa sanduuqa baneetuma laaleet seefumatti luqqifate. Maali? Waraqaa as keessa naa kaa'ee jira, nama sitti fide kana ajjeesinaan jettee. Fuudheet ajjeese jechuudha. Osuma inni waywaatu anaa miti namtichi waraqaa duritti kanamte osuma inni jedhu ayi ana ajaja mootichaa diduu hin danda'u. Ajjeesee mataa isaatiif kana mootichaaf erge jechuudha, kun ajjeese jedhe. Mootichi gisee namticha mataa harku rifate. Maaltu maal deemu musiibaan buute. Namticha kana ni jaalata, namticha du'e kana waan inni balleessees hin beeku. Maaliif ajajaan waraanaa kana naa erga ajajaan waraana kiyyaa jedhee rifate. Mee abalu barbaadaa isa jira jemmee eega hundi barbaadanii dhufe sun yaamnaan. Maali ati kamitti waraqaa maa isa akkana ta'ennaan isaan narraa fuudhe. Ana geessaa dhiisi jee narraa fuudhe, didee narraa fuudhe jedhe. Qoy wayin si gaafadha. Ati maaliif gizee fi ana bira dhufte? Funyaan qabattaa. Dheengadda gizee dhuftu jennaaniin barisaatu qullubbii na nyaachisee qullubbiin sirraa ajooyitii waan kana maradhu naan je'ee jeen jedhu. Ahaa. Ana bira dhufees akkas jee. Si bira dhufees akkas jee. Amiiroo kheeyruma dalage hamtuun abbaa eeggattiin san tana edaa yaa namticha na jee mootichi.